Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqin tanuma. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqin tanuma. Alhamdulillahi rabbii siin gargaarfannaa. Beekumsa wallaalli hin jirre ati nuuf hinnaan. Quraanan ergaa alamaa irratti nu buufnaan. Jibriiltu fidee Mustafaa suutaan barsiifnaan. Dukkana jahlii wallaalaa rabbi nu ibsee. Aalimni taa'ee barsiisaa burqaatu hidaa. Adda baafadhaa wallaalaan hin cinqaminaa. Galanni isaa hedduudha bar hin dhumatu. Islaamummaadhaan nu shuume jalqabumaanu. Nama ilaahiin shuumate kashaaruun jiru. Kanaaf gammadaa islaamni argitan marru. Gaafa kennameef kitaabni harkasaa mirgaan. Hundi gammadee ni jedha gammachuu irraa. Minaaf karaa dalagaa ahsana kiyyaa. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanumaa. Qormaan akiraa lahdirraa gannu jammaraa. Maashari jira fuulduraa eessan dabarraa. Dhaabbanna dirree qiyaamaa dura kee jira. Miizaanaa fi saabinilleen kana boodarraa. Ummanni islaamaa maraa ka'a wal kaasaa. Maaltu nu baasaa haa jennuun aalima qabnuun. Muka wahiitu jahannam keessaa ol mayree. Dameeleen isaa qoreedha siraatiin gubbaa. Akka maasiyaa namaatiin qaama isaa kutaa. Achuma irraa kan odoontu qabne taruu. Akkuma kanaan tartiibaan qiyaamaa dhaquun. Martinuu hojii khayriidha kan ajaabahuun. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanuma. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanuma. Ganda addunyaa durrisaa waa hin dheerattu. Rabbi dubbatee quraanaan hanga isaatu. Maaliif dagamne addunyaa tanaan dhamaana. Hanga feenellee jiraannu du'aan oolamnu. Bareenni namaa yoo booddeen isaa bareedde. Ganda akiraa barsiinkii maleen dhaqanii. Hedduun godaanee duniyarraa akiraa galee. Eenyu yaadatee eegasaa owwaalee galee. Salaata rabbii isaa malee maaltu waa helaa. Alima sahaabaa irraa tokko si himaa. Abaa Hureyraa jedhama ilma abbaa Sakrii. Hadiisni rasuulaa maraa qomasaa jira. Gaaf tokko beelaan cinqamee karaarra kufee. Ilmi rasuulaa sassaabuuf kunsa mudate. Alimni islaamaa maraa ka'a ol kaasaa. Jabaadhaa ilmi barsiisaa wallaala kaasaa. Daa'if ulamoonni maraa ka'a ol kaasaa. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqin tanuma. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqin tanuma. Bar dhufee jira keessumaa rabbal aalamiin. Haasaya nafii hin qabne dhiisi yaaki. Baganuun gahee ji'a khayriin isaa dachaa. Mu'minni maraa qophaa'ee gammachuu ibsaa. Halkan dhaabbataan guyyaa isaa soommanaan ibsaa. Keessattuu ijoolleen shabaabaa dhiisi kaadho isaa. Guyyaan ramadaanaa sunuu kabajaa qabaa. Mee jedhaa namuu Rabbi haa qeebalu nurraa. Beela fi dheebuun teennalleen ni herregamti. Eega Ramadaana soomtee dhiisi hamachuu. Rabbumaaf obsii mee jalaa didi nafsiyaa. Karaa jallinnaa si oofti halkaniif guyyaa. Haraara qabaannan dubbiin kanarra cimaa. Qadrima obsaatiin fuutaa sawaaba guddaa. Allah way jiruu mukkuree nama soommane, akkuma durii kijibee nama hamate, bilaash dheebotee beelahee agabuulee. Rabbiif hin taane beela fi dheebuun isaanii, Rabbiif hin taane beela fi dheebuun isaanii. Akka yaadanii dhaamanii miti aakiraa. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu, khayrii carraaqaa aakiraaf sinqin tanumaa. Ergama Rabbii yaa miskii ibni Abdallaa, nageenni Rabbii haa bu'u hunda anbiyaa. Odoo nu jirru aduwwiin maaf si arrabsaa? Fidaa ka nafsii wa maalii ergamaa haqa. Yaa nama ergaa Khaaliqaa irratti kijibu hin beekneefiyyuu bar mucaan ibidda gamuun. Warri ergamaa Muhammad maqaa tuttuqu seenaa dubbisii akkanaan hin cabaqini. Hanga feetellee sooromii duniyaa qabaadhu, gaaf tokko duwwaa kee bahuun bar hin oolamu. Qabeenya feetes qabaadhu durri kee duwwaa. Hedduun kadhaabee qabeenya hamma nan jenne, fooqii ijaaree addunyaa saabita sehe. Siinqeen akiraa salaataaf soomana bichaa, maaliif dagannee qophiidha ganda akiraa? Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartuu, khayrii carraaqaa akiraaf siinqeen tanumaa. Waa hedduu taa'ee nu eegaa ganda lahadii. Addunyaan dhumnaan lahadiin ganda jalqabaa. Achuma keessaa su'aalli nakiirii munkaar. Mee maal nu wayyaa ikhwaanii, hundi nu eegaa. Karaatti nagaa baanuuniin haa dalagannu. Teenyee wal eeguun nun baasu haa carraaqannu. Alimni gabaasee jira waan nu mudatu. Quraanaan ergaa dabarsee wallaalli hin jiru. Keessattuu ijoollee shabaabaa salaata cimsaa. Qormaanni kiraa guddaansaa jalqabni isaa. Gabroonni Rabbii obboroo kaati salaataaf irra fuubaraa, namni akiraan eeggatu. Ganda akiraa siinqinsaa Rabbi gabbaru. Yaa dargaggeettii, yaa qarree shabaaba biyyaa, hujii jannataa hojjechuuf yeroon kee ammaa. Khaalika guddaa kadhadhu akkasiif tahu, warra san walii yaa Rabbi nuuf araaramii. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan. Rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namoonni gartu, khayrii carraaqaa akiraaf siinqin tanumaa. Khayrii carraaqaa akiraaf siinqin tanumaa. Hujii babbadaa hojjechuu dhiisi kaafirraa. Shari'aan dhufee dhaabbatee mana kee jira. Adda baafadhu ka halaal haraamii maraa. Gaaf tokko kophaa kee lahdii taa'uun hin hafu. Kasaara namni hin soommaniin kan hin salaatiin. Waajiba Rabbiin nu godhe hanga qadriitiin. Allah way jiruu mukkuree namaf dagatee, booda salaatee soommanaa odoonni jedhu. Qaxaroon Rabbii yoo dhufteen qabdu filannoo. Gabroonni Rabbii qaqqaaliin eessa jiranii? Akka ambiyaa Rabbiitiif Abii Bakarii, Umarul Faaruq faa soddaa Rasuulamiini. Kakkaa Usumaan bara hooggansisaa cimaa. Kakkaa Aliyyii leenca gaaf kee baraasanii. Mutawaatiraa walirraan hafne sun jarri. Warri kun maraa baasanii daandii qajeelaa. Rabbi haa kennuuf jannataa olaanaa isaa. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanumaa. Eega nabiyyul Mustafaa khayrul bariyaa inni wal dhabee sahaabaa warri hooggansaa daandii rabbi baasessaniin wal hooggananii martinuu wal jaalalarraa waliif hawwanii aalimni fakkeenna jaraa milaalaasinuu ergaa waliillee fudhate waliif caqasuun ajaja keetiin bulanii rabbi nu bulchii. Hawaasni isiniin bobba'aa yaa olomaa'i rabbi walirraa isin haa milkeessu akii ilmi aalimaa hambisuuf ilmaan barsiisaa qalbiin ijoollee yeroon si waa fuutu amma yaa abbaa ilmaa caqasteen dhiisii yaada koo yaa haadha ilmaa caqasteen dhiisii yaada koo badhaasa guddaa rabbi siif ol kaahee jira. Martinuu sobnee salaannaa hin beeynu baraa nurraa qeebalii martinuu gara kee iyyaa hin beeynu nullee jireenyaaf hanganuu hafee qaxaroo rabbii yoo dhufteen qabdu filannoo. Kan isaa taanaa yoomilleen himannu gidee amma xumurree yaada koo kanan goolaba. Nageenyi rabbii islaamaaf haa ta'u hogguu rabbi nu godhii hojii koo taqee balamaa. Akka yaadanii dhaamanii miti akiraan rabbumaaf tahaa muslimni diinaa jabeessaa. Ka du'e takkaan deebine namuuni gartu khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanumaa. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanumaa. Khayrii carraaqaa akiraaf sinqiin tanumaa.